Kenya waqni Kenya nageenya keenya kumsa kaasee nu yaadeessu diinni keenya nu torrafamu gooftaa qabnaa nageenya keenya. Nageenya keenya waqni Kenya nageenya keenya kumsa kaasee nu yaadeessu diinni keenya. Kenya Kenya waqni Kenya nageenya keenya kumsa kaasee nu yaadeessu diinni keenya nu torrafannu gooftaa qabnaa nageenya keenya. Nageenya keenya waqni Kenya nageenya keenya kumsa kaasee nu yaadeessu diinni keenya. Dini Muhammad umna bukan Irajan irafanu esan Ganes yudhe bikame Mesra chokudana labane Mesra chokudana labane Nageenya Kenya waqni Kenya nageenya keenya kumsa kaasee nu yaadeessu diinni keenya. Makaba kan ilma kan hafuura qulqulluu Waaqa tokko amiin. Yaa Waaqa waaqtotaa gooftaa gooftotaa mootii moototaa fayyisaa addunyaa Yesuus Kiristoos maqaan kee dhaloota hundumarra yeroo hundumaa kan galateeffame nuuf yaa ta'u. Haadha kee qulqulleettii qulqullootaa durboo wajjin ergamoota qulqullootaa wajjin yeroo hundumaa kan galateeffaman nuuf yaa ta'an. Kabajamtoota maatii Waaqayyoo bakkuma jirtanitti nageenyi Waaqayyoo isin haa qaqqabu. Waaqayyoon nageenya keenya dhala namaa hundumaaf nageenya kennee dhiifama isaatiin araara isaatiin biyya keenya Itoophiyaas yaa yaadatu waan keenya. Nageenyi jaalalli yoo jiraate dhalli namaa gammachuu yoo jiraate wanni hundumtuu jira. Dhiphinnii fi rakkoon boochii fi gaddi waraansi duuti awwaalchi
biyya keenyatti baay'atu kana Waaqayyo nageenya isaa yaa baay'isu. Egaa nageenya keenya hunduma keenyaaf yaa baay'isu. Jalqaba irratti baga guyyaa ifaa kabajamaa guyyaa qulqulluu goorgisii isin ga'ee baga walumaan geenye sumni isaa araarri isaa nu faana haa ta'u. Egaa kanumatti aansuudhaan sagantaa gaggabaabduu ishee kanan isiniif dabarsuudha. Sagantaa keenya akkuma armaan duratti dubbachaa turre amma sagantaa kitaabolee qophaa'an kitaabolee dhalatoom lakkoofsan kitaaba 7 ta'an akkuma isiniin jedhe na biratti argamu 7 ta'an malee manni amantaa keenya Ortodoksii Tawaahidoon seera qannoona fi dookimaa isaatiin eeddee kitaaba 82 manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo barsiiftu keessaa kitaaba dhalatoo kun qophaa'ee akka qonnaa fi kadhannaadhaaf nuuf tolutti kan ba'eedha. Waaqayyo dadhabbii barsiisota keenyaa abboota keenyaa mootummaa Waaqayyootitti isaan yaadatee yeroo hundumaa Waaqayyo araara fi arjummaa fi kennaa ogummaa isaanii haa baay'isu. Barsiisota keenya dhugumatti mootummaa Waaqayyoo isaan haa dhaabsisu. Egaa gaggabaabsinee kitaaboleen kun maal kan jedhu egaa anis isin biraan gahuudhaaf qophiidha. Akkuma sagaleen Waaqayyoo jedhutti sagaleen Waaqayyoo akkuma isin bira ga'een labsaa dabarsaa ifa akka ba'u akka irraa baraniif akka beekaniif nuun jira kitaabni qulqulluu. Kanaaf anis isinii dabarsuudhaaf kitaaba kana nuti keessan fudhattanii hanqina hafuuraa lubbuu keessan jireenya keessan akka ittiin argattan amantaa keessan ishee dhugaa Ortodoksii Tawaahidoo amantaanis tokko cuuphan tokko Efesoon 4:5 irratti akkuma nuun jedhe amantaa keenya tokko ta'uu ishee Ortodoksii Tawaahidoo kan ittiin beeknudha. Kitaabni kun guutumaan guutuu kan warroota nuuf fakkaan ittiin fakkeessinee karaa dhugaa karaa jireenyaa ittiin barsiifnee gara keenyatti deeffannee daandii ishee sirriitti mul'isnuudha. Kitaabni kun kan nu barsiisu. Egaa jalqabarraa gaggabaabsinee kitaaba kana ilaaluudhaaf isinis hanqina kana fudhattanii mootummaa Waaqayyoo akka ittiin dhaaltan Waaqayyo firii isaa buusnee 30, 60, 100 mootummaa isaa akka dhaalluuf Waaqayyo hunduma keenyaa gargaaru. Jalqabarratti isheen miidhagduu mul'attu galata Maariyaamiiti. Inni itti aanu immoo kitaabni kun kitaaba baay'ee guddaa fuula 509 qabuudha. Barnoota amantaa Ortodoksii Tawaahidoo akka koorsii fi leenjiin itti ta'uuf kan qophaa'edha. Haala addaatiin leenjiidhaaf ta'uuf jechuudha. Kanaaf walumaa galatti waa'ee amantaa keessanii guutumaan guututti barsiisota abboota keenya soxxanii gaafachuudhaaf yeroo rakkattanitti kitaaba kana isin biraa bantanii gaafii shakkitootaa kennitanii amantaa keessan ittiin beektanii. Kanas kan qopheesse kitaabicha kana Daaqon Naayim Fayyisaa tajaajilaa waldaa duukaa bu'ootaa walitti qabaa keenya hayyuu afaanii Waaqayyo umurii tajaajila isaanii nuuf yaadessu Daaqon Naayim Fayyisaatiin kan qophaa'edha. Dadhabbii waggaa dheeraatti dadhabamedha kitaabni kuni. Ittuma aanee ammas kan jiru yaadannoo qulqullootaa. Kanaaf qulqulloota guyyaa isaan itti kabajaman wareegama isaanii akkasumas immoo hojiiwwan isaanii kitaaba nu hubachiisudha. Aarsaawwan qulqullootaa asirraa gabaabinummaa hubannaa wareegamummaa isaanii seenaawwan isaanii qabsoowwan isaanii kan nutti himudha kitaabni kunis kan qophaa'een Daaqon Naayim Fayyisaatiin walitti qabaa waldaa duukaa bu'ootaa keenya hayyuu keenya nuuf jiraadhu Waaqayyo umurii tajaajila kee nuuf yaa dheeressu isaaniin jenna. Egaa kitaabolee hedduutu jira. Ammas ittuma fufnee kan waliin ilaallu ta'a. Inni biraa immoo kitaaba haala addaatiin miidhagee qophaa'ee kunis dadhabbii hedduu itti dadhabamedha. Maaliif Ortodoksii taate? Kitaaba jedhu gaafii isin gaafata.
anaaf isinis shakkitootaafis deebii gahaa kenninee fi maaliif ortodoksii taane jennee kitaaba kana keessaa hubannee warroota nu fakkaanne amantaa keenya taasifnee ittiin amansiifnudha. Ortodoksii jechuun maal jechuudha jedhee nama si gaafate yookaan nama sin gaafate abboota keenya barsiisota keenya soqaa osoo hin deemne kitaabuma kana addaan bannee gaafii deebisuu qabnu asirraa karaa salphaadhaan deebifnee ortodoksii ta'uu keenya barra jechuudha. Ortodoksii maaliif taate kan jedhu kanas kitaaba itti dadhabanii halkaniif guyyaa aarsaa hedduutti kaffalan barsiisaa Yohaannis Mangashaatti kan qophaa'edha. Waaqayyo umurii tajaajila isaanii nuuf yaa dheeressu. Egaa kitaaba afur ilaallee jirra hanga ammaatitti. Ammas inni ittaanu kun immoo waan akka ajaa'ibaati. Dhiifamaa jedha. Namoonni dhiifama waliif hin godhu. Maal jedhu namoonni tokko tokko yookaan qabeenyaa isaatiin namatti fokkoru yookaan beekamtii yookaan humnaan maal dhiifama gaafadha maal labootis likkii kan ishee galcha jedhee namni walitti fokkora. Waa'ee dhiifamaa kana waliin gaafatu. Kan humna qabus kan humna hin qabnes xiqqaa guddaan beekaa wallaalan. Kanaaf dhiifama akkaataa itti walii goonu kitaaba kanarraa bannee hubannee nama yoo wal lolle waaqa keenya walitti kan araaramu asirraa hubanna gabaabbinumaan jechuudha. Waaqayyo barsiisaa keenya tajaajilaa mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo dadhabbiif aarsaa hedduutti kaffalanii nu qopheessan barsiisaa Daani'el Caalatiin kunis kan nu qophaa'e. Kanaaf umurii isaanii nuuf yaa dheeressu mana isaa keessatti isaanis nuuf yaa qusatu isaaniin jenna. Egaa ammas kitaaba ja'affaadha kan ilaalaa jirru. Inni kun immoo Daaqon Misgaanuu Yaadassaatiin kan qophaa'edha. Maaliif dhiphattaa kitaaba jedhu? Namoonni kaan dhiphatu jireenya addunyaa kanatti baay'ee dhiphatu. Namaan arranfamuu, namaan komatamuu, nama hamachuudhaan waan garaagaraatiin namoonni ni dhiphatu. Gaafa namaa wal lolanii rakkatu, gaafa dhukkubsatanii rakkatu, gaafa aaranni dhiphatanii rakkatu, gaafa nyaata dhugaatii addunyaa kana baay'een isaanii ni dhiphatu. Maaliif dhiphattaa jedha kan dhiphinni keenya gaafa kana dubbisne kan nurraa badu kan itti boqannu kan jireenya bara baraatti argamu kitaaba baay'ee namatti tolu. Dhiphuu keenya keessatti kan nu gargaaru saba Waaqayyo. Maaliif dhiphattaa? Daaqon Misgaanuu Waaqayyo umurii tajaajila isaanii nuuf yaa dheeressu kitaaba baay'ee miidhagaa aarsaa guddaa dadhabbii guddaatti kaffalanii nu qopheessanidha. Nuuf jiraadhaa umurii nu dheeradhaa isaanii jenna. Inni biraa ammas kitaabni nu hafe kun immoo dhugaa haqan qaallamee jedha kitaabni. Akkam nama ajaa'iba mata dureen isaa dhugaa haqan qaallame. Eeyyen yeroo kana keessumaa dhugaan dhabamee somni ardii fudhate. Dhugaan dhokatee sobaan shaffaname. Kanaaf dhugaa haqan qaallamee jedheeti kuusaa walaloo hafuurawaatiin qophaa'ee kanas kan nu qopheessan kabajamoo fi jaalatamoo tajaajilaa mana amantaa barsiisaa Daaqon Damballaash Gonfaatiin nu dhiyaate kitaabni kun dhugumatti barsiisota keenya Waaqayyo umurii tajaajila isaanii nuuf yaa dheeressu dadhabbii aarsaadhaan qophaa'e kitaabni dhalatoon kun tajaajila afaan Oromoo irratti xiyyeeffatee sabni isaa ummanni isaa akka baratanii mootummaa Waaqayyoo dhaalaniidhaa fi afaan beekaniidhaan afaanota kanaan qophaa'e. Kanaaf kitaabota kana hundumti keessanuu fudhattanii dubbistanii mootummaa Waaqayyoo akka dhaaltan fedhaa fi eeyyama Waaqayyoo hunduma keenyaaf haa ta'u. Inni biraa fannoowwan garaagaraatis akkuma argitan kana asitti argamu. Kanas fudhattanii fannoon humna keenya, diina keenya kan ittiin ofirraa ittisnu fannoon eegaa keenya, nageenya keenya, jireenya keenya
humna keenya, fayyina keenya anaaf isiniif gooftaan kaa dhiiga isaa qaraaniyoon irratti guyyaa jimaataa dhangalaasee fannoo kana kan nuuf kenne maqaan waaqa keenya kan galateeffame haa ta'u. Kanaaf kana fakkaataa akkasumas immoo siiliiwwan gara garaatis ni argattu. Siilii qulqullootaa kamiyyuu jechuudha. Mana kadhannaa keessanitti gootanii ergamoota soka isaa araara isaa ittiin kadhachuudhaan fuula qulqullootaa dhaabbattanii yeroo kadhannaa keessanii kanas ni argattu. Isiniin jedha obboleessi keessanii. Egaa waan baay'eetu jira adeemsa keessa kan wal hubachiifnu ta'a. Kanaaf Waaqayyoof galanni haa ta'u. Loogiiwwan waldaa keessaniitis yoo barbaadan ni jira. Isaa kanaan haaluma kanaan kun waldaa duuba bu'ootati. Waldaa ijaaf gurra uummataa kan ta'e waldaa duuka bu'ootaa waldaa keenya waldaa guddaa ija itti bananneedha. Kanaaf haala kanaan waldoonni biroos loogii yoo barbaadan kan isinii qopheessuun obboleessa keessan ana biraa argattanii egaa haaluma kanaan tajaajila keenya babal'ifannee firiin yookaan bu'aan kitaabolee meeshaalee gurguramu kanarraa argamu immoo mana amantaa keenya qulqulleetti ortodoksii tawaayidoodhaa fi namoonni bitattan isiniifis barakatii eebbata ittuma aansee haa qabdi ijoon amantaa keessan ishee duraa ortodoksii tawaayidoo kan ittiin beektan gooftaan tokko amantiin tokko cuuphan tokko Efesoon 4:5 irratti akkuma jedhu kan ittiin beektan kana argattan. Kanaaf firiin bu'iskaa mana amantaa keenya qulqulleetti qarshii tokkos lamas yoo ta'e waaqayyo nu gargaara mana waaqayyoo keenya hojjechuudha. Nuuf immoo waaqayyo eebba isaa nageenya isaa nu kenna. Mindaa humna keenyan xaarii keenya argannu immoo nugaa akkuma kitaabni qulqulluun jedhu immoo harka tokkoon waa'ee koo hojjechaa harka tokkoon waa'ee keessanis hojjedhaa jedha kitaabni qulqulluun. Kanaaf mana waaqayyoo keenyas hojjechaa waa'ee keenya jireenya keenya foonii keenya hojjechaa jireenya keenya akka jiraannu waaqayyo ergama kana caaffata kana nuuf caafee. Kanaaf obboloota koo kabajamoo jaalatamoo haala kanaan akka irratti hirmaattanii akka jireenya keessan ittiin gabbifattan isiniin jechuun barbaada. Kanaaf dhugumatti kaa jireenya keessan akka ittiin argattan obboloonni koo koyeet jirtanidha. Waan isin miidhuu miti qarshii xinnoodhaan kan isin kennamuudha. Walis kan miidhuu miti miidhamtanis mana amantaa keessan guddisuu rakkattoota dadhabdoota ijaa fi lukaan miidhan qabne kan deemanii akka keenya hojjechuu hin dandeenye firii asirraa hangame waan tokko tokko gargaaruudhaaf anis kan isiniif yaadee qopheessee namoonni barakatii kana qooddattan karaa hedduun eebba argattanii amantaa keessanii ittiin beektanii eebba mana qulqullummaa eebba rakkattoota dadhabdoota waa hedduudha jechuudha. Kaamne hin xumurru obboloota koo kanan isiniin jedha yaada koo dheeressee jira. Gama YouTube kiyyaatiin dhumarratti wanneen isin gaafadhu subscribe like gochuun humna xaarii baasii ifaajee guddaa tabbaa fi lagaaf qilee baatan kan isin gaafatu miti. Subscribe share godha YouTube koo ergaawwan isin dabarsu achirraa baay'inaan kan argattanidha. Yeroo hundumaan obboleessa keessan Ermiyaas Walda Yohaannis Koyeetirraa lakkoofsa bilbilaa 5073 duwwaa 33 lamaan yoo dawwaltan heloo Ermiyaas jennaan waan barbaadan argattu. Waaqayyoon dhuma keenya wajjin haa ta'u. Waan inni Daawit biyya inni hin beeknetti nama inni hin beeknetti afaan inni hin beeknetti wajjin ta'ee nu gargaare anaaf isinis biyya kanatti nu gargaare waaqni keenya kan nu faana ta'e maqaan isaa kan galateeffame haa ta'u. Ameen. Duraanis kan turte amantii tokkummaa ortodoksiidhuma eeyyee